Kabajamtoota hordoftoota keenyaa, akka simbirroo masqalaa waggaaf ji'a ja'aan booda keessummaan tokko eebba Horn Afrikaa istuudiyoo keenya haarawaa irratti OBN ittiin argadhe. Keessummaan koo Ministeera Muummee Dooktar Abiy Ahimadiidha. Hanga xumura qophii keenyaatti nu hordofaa, nu faana tura. Kabajamoo Ministeera Muummee Dooktar Abiy Ahimad, baga nagaadhaan gara istuudiyoo keenyaatti nu dhuftanii isiniin jedha. Baga nagaan nu eegdan, baga gammaddan. Ulfaadhaa. Egaan guyyaa irraa kana isin faana gaaffiif deebii gochuuf wanni na dirqisiise dhimmoota uummataaf ta'u ifa ta'uu qabantu jiru. Gaaffiin kiyya kan jalqabaa, dhiyeenya kana bakka tokko tokko, keessumattuu miidiyaa hawaasaa irratti bal'inaan namoonni kan odeessan Dooktar Abiyyi Ahimad Oromoo miti kan jedhutu deema. Dooktar Abiyyi Ahimad dhugumaan Oromoo miti? Aadaa Oromoo keessatti Oromoon orma barsiifatee, moggaafatee Oromoo godha malee qaccee ofii, nama ofii orma hin godhu. Ani gaa dhaladhee waggaa 14, 15 keessatti waggoottan 29, waggaa 30 darbeef maqaa Oromoof, dhimma Oromoof, waa'ee Oromoof hin qabsaa'aa jira. Amman dhufee muummicha ministeeraa ta'etti guyyaa tokko mamii komii akkasii dhaga'ee hin beeku. OBN jalqabarraan jira. Oromoo waan ta'eef isin gaggeesseera, isin leenjiseera, Oromummaan koo gaaffii ta'ee ka'ee hin beeku. Amma eegani muummicha ministeeraa ta'e asitti namoonni yaada guguddaa burqisiisuu hin dandeenye, namoonni siyaasa adeemee injifannoo fiduu danda'u kallattiidhaan bocuu hin dandeenye olola akkasii kaasanii akka dubbatan nan dhaga'a. Haa ta'u malee, dhaloonni koo dachii Oromiyaa keessa, abbaa fi haati koo Oromoodha. Oromoo duwwaa osoo hin taane qonnaan bultoota. Baadiyyaa keessatti dhaladhee guddadhe. Bashaashaa jechuun egaa gandas miti. Biyya nan dhaladheetti guddadhe televizyiiniin hin jiru, ibsaan hin jiru, daandiin hin jiru. Oromoo masa qulqulluuti jechuudha. Haa ta'u malee, Oromummaan dhiigaan duwwaan mirkanaa'u, gochaan mirkanaa'a. Ani Oromummaa koo gaabbii an Oromoof qabu of kennee qabsaa'ee, jaalawwan koo wajjin injifannoo fidee, eenyummaa ofii dhugoomsee jira. Kana akka haaraatti kaasuudhaaf baay'ee rakkadhu. Haa ta'u malee, eega dubbiin akkasii kun ka'ee baay'ee na dhibeetu jaarsa tokko naannoo keenya, biyya keenyaa kan dhufan argadheen dhiyeenyatti dubbiseen ture. Maaliif akkas ta'a? Namni keenya waan ba'ee, waan ol ka'e tokko cabsuu irratti xiyyeeffata. Ijaaruun barbaadu. Waa'ee Oromummaaf amma kana dhamaanee qabsoofne akkamitti gaaffii godhaa kan jedhu kaaseen ture. Maaliif, abbaan koo akka carraa ta'ee Oromummaa duwwaa osoo hin taane jecha guutuu lama Amaariffaan dubbachuu hin danda'an. Akkam oolte, fayyaa keedha jechuu Amaariffaa hin danda'an. Armeen kiyya lamaan dubbatu, abbaan kiyya garuu Amaariffa cirumaa hin danda'an, waan isaan beeku. Kanaan itti arraffamaa guddanne. Gaaffiin akkasii uummanni na beeku, uummanni na guddisee akka hin qabaanne nan beeka. Haa ta'u iyyuu malee garuu aadaa gadhee waan ta'eef deebii deebisuu barbaada. Jaarsa kana gaafan gaafadhu waan dinqii naa kaasan. Kuni koo waan haaraa mitiin, biyya keenyatti, keessattuu uummata keenya keessatti akka haaraatti dagaagaa dhufeeraa naan jedhan. Maali jennaan, biyya keenyatti namni tokko ka'ee suuqii xiqqoo tokko, kiyooskii wayii banannaan, namichi kun halkanii waraabessa irra ba'ee gulufaa oola. Sassaabduu qaba, qarshii namaa sassaaba. Mana warra beektotaa deemaa qalaa oola jedhanii maqaa baasuu fi namni xiqqoo waan fooyyee hojjetee jennaan, waan gaarii hojjetee jennaan, hojjetee dadhabee fide jechuurra halkan gulufee waraabessa irra ba'ee sassaabee akkaataa kanaan qabeenya horate jechaa guddanne. Waan ol ba'e hin jaallannu. Waan bareedee, waan ol ba'ee gaafa agarru keenya gochuu caalaa dhiibnee kan ormaa goona. Isatu guddatee sirratti qaqqabe. Hanga amma nama nu keessaa ba'ee muummicha ministeeraa ta'e waan hin qabaanneef as geenyetu waan si agarreef akkas goonee naan jedhan. Baay'een dinqisiise yaada isaanii. Jaallee biraa wajjin gaafa kaasnu inni immoo dhugaa isaaniiti, garuu waan tokkotu badee jedhe. Muummicha ministeeraa gaafa taatu akkas ka'e malee Oromiyaa irrattis dubbiin akkasii tureera. Gaafa Kumaa Dammaqsaan dhufu Oromoo miti. Gaafa Muktaar dhufu Oromoo miti. Gaafa Abbaaduulaa dhufu Oromoo miti jechuun haaraa miti. Nama ol ba'ee gaggeessummaa irratti xiyyeeffatee hojjetu gargaartee akka hojiinsaa fiixaan ba'ee firii buusu caala cabsuutu baay'ata kan jedhu naa kaase. Wanta akkasii kun Oromummaa eenyumtu naa kennu narraa fudhachuu hin danda'u. Oromummaa koo bareen qabsoon uummata Oromoo gurmaa'ee tokkoomee injifannoo akka fiduuf warra qabsaa'an keessaa isa tokko. Tooftaan qabsoon uummata Oromoo fiixa ba'uu karaa kam kan jedhu warra boce keessaas tokko ana. Har'a ga'ee namoonni ani leenjise, namoonni ani qopheesse, namoonni tooftaa kanaan moona, akkaataa kanaan moona jedhee karaatti agarsiise Oromummaa koo gaaffii keessa galchuu hin danda'an. Oromummaan koos hundaa ol kan na boonsu, hundaa ol kan na gammachiisu, Oromummaa keessaa, duudhaa Oromoo keessaas isa gaarii, isa bareedaa baasee uummata kaaniif mul'isuu kan itti fayyadamu, itti gargaaramu alatti baay'ee kan natti dhaga'amu, kan na gaddisiisus miti. Uummanni Oromoo gaaffii akkasii akka hin qabaanne nan beeka. Aadaa keenya keessas akka hin jirre nan beeka. Haa ta'u iyyuu malee eega dhiwaasitti gaafa waan guddaa uumtee uummata sassaabuu rakkattu kan ofii dhiibdee orma goota. Dhiibdee orma godhuu miti duudhaan Oromoo. Orma barsiifattee harma hoosistee Oromoo gochuudha. Kanaaf inni kan koo dhiigaanis seenaanis wanta akkasii kaasuuf baay'ee nama rakkisa. Dhiigaanis yoo ta'e, seenaan qabsoo keessatti dabarses akkaataa kanaan kaasuuf xiqqoo nama rakkisa waan ta'eef, kuni jette jettee bu'aan buusne kan uummata Oromoos hin fayyadne waan ta'eef, ani hojii koodhaan Oromummaa koo agarsiiseen jira. OBN irraa kaasee bakka hin deeme hundatti waan bu'uura ta'u, waan Oromoo ol kaasuu mul'isuu danda'u hojjedheera. Akka biyyaattis kana gochuun barbaada. Kaayyoo kana alatti hin qabu. Namaanis ati sabni kee kana, sabni kee sana jechuun barbaadu. Isan natti himaa, natti hima miti. Eenyummaa ofii kan beeku isa. Ani kana jedhee dhufee jennaan, waan jedhe isan immoo dhugaadhaan hojiitti agarsiisuu danda'ee jennaan, nama hammadhee hojii hojjechuudhaaf baay'ee rakkoo hin qabu. Kan koo baay'ee gaaffii hin qabu. Isin immoo warra miidiyaati. Kanaan dura akka carraa ta'e abbaa koos dubbistaniittu. Biyyi koo fagoo miti. Deemtanii ollaa koo, maatii koo, uummata na guddise gaafachuu dandeessu. Oromummaa namni naa kennus narraa fudhachuus hin danda'u jechuun barbaada. Tole Dooktar, mee sabboonummaan isiniif maali? Dubbiin kun keessattuu yeroo gabaabaa asitti haala qabsoo uummata keenyaa joonjessaa jiru, balleessaa jiru keessaas hangafaati. Sabboonummaan gaafa hojiin sii kennamu, dirqamni sii kennamu, harka kee qulqulluu goote, hattummaa tokko malee keessoo kee qulqulluu goote, uummata kee halkanii guyyaa gaafa joortudha. Uummanni kun siyaasni isaa jijjiiramuu qaba. Dinagdeen isaa jijjiiramuu qaba. Haalli jireenya isaa jijjiiramuu qaba. Kana keessatti gaafa aangoo qabatte, hojii qabatamaa hojjettee jiruuf jireenya uummata kee fooyyessuu keessatti wanta mul'atu tokko dubbachuu bakka hin dandeenyetti gaafa kaatu sabboonaa jettee ofii maqaa haaraa baasuun baay'ee nu fayyadu. Nu fayyadus, nu barbaachisu. Sabboonummaan hojiidha. Uummanni Oromoo saba bal'aa, saba guddaa, saba duudhaa addaa qabu, sirna gadaa uumee namoota sabaaf sablammii baay'ee barsiisuu hammachuu kan danda'u, akka saba xiqqootti warri xiqqoo xiqqeessanii jiraachisanii jiru. Sun diigamuu qaba jennee qabsoofnee jirra, diigamee jira. Kana booddees Oromoo irratti deebi'uu hin danda'u kun. Inni jalqabaati kun. Kun garuu kan dhumaa miti. Ammas Oromoon godoo keessa jiraata. Ammas Oromoon caammaa malee miilaan deema. Ammas Oromoon waan barbaade filatee nyaachuu bira hin geenye. Dinagdeedhaan jijjiiramuu qaba. Hojjechuu qabna. Hojiidhaan Oromoo jiruuf jireenya isaa fooyyessinee nagaa argatee oolee buluu akka danda'u amma qaqqabsiisnutti akkasuma alaalumatti Feesbuukii irratti sabboonaa jechaa dubbachuun nun ta'u. Qabsoo hin jalqabne malee hin xumurre. Hojii baay'eetu nurraa eegama. Naannoon keenya misoomuu hin danda'a. Nama hojjetu dhabe. Hattuutu baay'ate. Kan sobutu baay'ate. Kan ofiif qabsaa'utu baay'ate. Kana keessaa baanee uummata keenyaaf joorree amma hojjennutti sabboonummaa Feesbuukiin nun fayyadu. Sabboonummaan Oromoo fayyadu hojiidha. Qonnaan bulaa keenya jiruuf jireenya isaa fooyyessuu, qonna hammayyeessuu. Barattoota keenya barumsa dhugaa baratanii, dadhabanii, irriba dhabanii, Saayintistoota haaraa haaraa akka ta'an gochuu. Daldaltoonni keenya kan isaan irraa eegamu qulqullinaan hojjetanii gibira mootummaa kaffalanii abbaa qabeenyaa guguddaa uumuu danda'u. Hundaa ol Oromoo baratee hojii dhabee rakkatu kan hojii qabsiisnee jiruu isaa irratti waan qabatamaa fiduu amma dandeenyutti Oromummaa dagaagsinee addunyaa amma mul'isnutti akkasumaan jechaan sabboonummaan fagoo nun geessu. Wanti guddaa garuu isa sabboonaas, isa sabboonaan taanes, isa Oromoos, isa Oromoon taanes seenaan calalee adda baasa. Oromoon waan hin jirre barbaachuu keessa rakkachuu hin qabu. Kanaaf jecha tokkoon sii kaasuu barbaada. Barattoonni lama hiriyoodha. Hiriyoota lama ta'anii barumsa barachaa oolaniitu xiqqoo qe'ee keessa turu. Namoonni kaan barsiistonnis barattoonnis ba'anii deemu. Yeroo gara bakkeetti ba'anii hoolota sadii argatu. Argataniitu ijoolleen kun mari'atti. Yaa ijoollummaa keessa dabnoo geetamu jedhamanii mari'ataniitu qalamii mana barumsaa keessaa fudhatanii guguddisaniitu hoolaa tokkoffaa irratti lakkoofsa tokkoffaa barreessu. Tokko jedhanii barreessu. Isa lammaffaa irratti lama jedhanii barreessu. Isa sadaffaa irratti afur jedhanii barreessu. Qalamii diimaa guguddisanii kana hoolota sadii mana barumsaa keessa galchanii itti cufaniitu deemu. Gaafa ganama barsiistonni mana barumsaa dhufanii fooliin mana barumsaa jijjiiramee jira. Maaltu uumame jedhanii gaafa barbaadanii hoolonni fincaanii waa baay'ee godhanii manni babbadee jira. Kana booda hoolaa tokko gaafa argan lakkoofsa tokkoffaa qaba. Kan biraa gaafa argan immoo lakkoofsa lammaffaa qaba. Kan biraa gaafa argan lakkoofsa arfaffaa qaba. Barsiistonni kan arganii isa manni xuraa'ee ajaa'isan dagataniitu hoolaan sadaffaa badee jiraadhan. Hoolaan sadaffaa badee jiraadhanii barbaachuutti galan. Argachuu dadhabanii sana booddee barattoonni dhufan. Barattoonni gaafa dhufanii barattoota wajjin qe'ee mana barumsaa sana guutuu sakatta'aa barbaadaa oolan. Hoolaan sadaffaa badee jira. Kun tokkoffaan jira, lammaffaan jira, arfaffaan jira, sadaffaatu bade jedhanii. Ijoolleen barreeffama sana barreessan jiru, lamaan dhufanii jiru. Woo dubbatanii adabamuuf deemu. Akka nama hin beekne warra hin beekne wajjin guyyaa guutuu barbaachaa oolan. Hoolaan sadaffaa sun hin jiru, jalqabumarraa hin jiru. Yaada hin jirredha. Yaada hin jirre ta'uusaa namni baay'een hin beeku, hin beekuuf barbaade. Warri beekus immoo waliin barbaade. Warri beekus dubbatanii dubbicha sirreessuu badii ofii amananii irraa barachuu isaniitu akka hin beekne ta'anii warra hin beekne wajjin barbaachuu keessa deeman. Dubbiin Oromummaas kana, dubbiin sabboonummaas kana. Waan hin jirre barbaachuuf cinqamuun barbaachisaa miti. Sabboonummaan hojiidhaan mirkanaa'a. Oromummaan hojiidhaan mirkanaa'a. Kun waan jiru waan mul'atudha. Kana dheessiseetu waan hin jirre barbaacha keessa hoo deemte akka hoolaa sadaffaa sana jooraa ol taalatti argachuu hin dandeessu. Hin jiru ka. Warri beekanis jiru amma callisanii wajjiniin sabboonaa wajjiniin immoo Oromoo miti Oromoo warri jedhanis jiru ammas. Akkuma hoolaa kanaati. Oromoon kana keessa jooruu hin qabu. Sabboonummaa hojiidhaan, Oromummaa hojiidhaan, jiruuf jireenya Oromoo jijjiiruuf Oromoo dagaagsuu keessatti mul'isuudha wanti guddaa. Isa immoo gochaa jirra. Kana immoo seenaan hin baasa kan jedhu amantaa guutuu qabna. Dooktar Abiy kan biraan wanta ka'utu jira. Dooktar Abiy Ahmed Oromoo ganee jira. Nu gate. Warri jedhantu jiru. Garee jedhantu jira. Isa kana akkamittiin ilaaltan isin? Dhuguma Oromoo gantanii? Egaa gaaffichi Oromoo gante ta'uu malu. Of ganteedha kan ta'uu qabu. Namni of gane immoo biyyaafis hin ta'u maatiifis hin ta'u. Oromoo gante osoo hin taane kan ta'uudha qabu of ganteettaa biyyas ganteettaadha. Kun immoo hojii hojjechaa hin jirtu, hataa jirta, biyya kana jijjiiraan jirtu akkaataa kanaan ibsamuu qaba. Waan qabatamaa ta'een ibsamuu qaba. Namoonni Abiy Oromoo irraanfatee dagate jedhanii kanaan dura Oromoo waan ta'aniif duwwaa biyya keessa taa'uu warra hin dandeenye biyyatti deebisee maatii isaaniitti deebisee qe'ee isaaniitti deebisee dachii isaan irra dhaabbataniitu waa'ee kana dubbachaa jiru. Anaaf kun injifannoo guddaadha. Injifannoo guddaadha. An kan hin jibbaa ture osoo Oromoon Oromummaa isaatiif Oromoo waan ta'eef biyya keessaa baqatee biyya keessa jiraachuun ulfaatee rakkanne sanatu Jijjiiramuu qaba jedheen qabsaa'a malee eegaas deebi'ee booddee Oromoon saba bal'aa saba guddaa waan ta'eef yaadni isaa hundi tokko ta'uu dhiisuu danda'a. As ga'ee dubbii akkasii gaafa kaasu an akka injifannootti ilaala. Maaliif qe'ee keenya keessa jirra wal komachuu, wal hamachuu, wal qeequun rakkoo hin qabu. Kan rakkoo qabu namni qe'ee ofii keessa jiraachuu gaafa dadhabudha. Isa immoo qabatamaan jijjiirree jirra jechuudha. Lammaffaa, yeroo baay'ee maybe atis leenjii baay'ee yeroon kennu hirmaatteetta. Rakkoon inni guddaa akka Oromootti kanaan dura ture, kan ani baay'ee leenjisaas barsiisaas ture, yaadni keenya yaada mo'aa ta'u. Yaada mo'aa qabaachuu baannaan, yaada mo'amaa qabaattee qabsooftus mo'uu hin dandeessu. Maaliif injifannoon sammuu keessa jira. Namni sammuun isaa mo'ame aarsaa kaffaluu danda'a, hiriira nagaa ba'uu danda'a, wacuu danda'a, injifannoo fiduu hin danda'u. Qalbiin keenya jijjiiramuu qaba. Yaadattaa, akka Oromiyaatti bakka baay'eetti kan leenjisaa ture, qalbii keenya haa jijjiirru, nuti qabsaa'uuf osoo hin taane moo'uuf uumamne, injifachuu qabna kan jedhu ajandaa guddaa kaasee leenjisaas dubbachaas tureera. Ammas akkamitti injifannaa kan jedhu tooftaa irratti, injifannoon karaa kamiin dhufa kan jedhu garaagarummaan guddaa jiraachuu ni mala. Oromoon waan lamaan beekama. Tokko, hacuucamuudhaan saba guddaa uummata bal'aa ta'etu hacuucamee dhiibamee, mootummaan abbaa irree waan qabu hunda dhabsiise, aadaasaa, eenyummaasaa, afaansaa, dachiisaa dhabsiisee garboomsee jira. Kanaan beekama. Lammaffaa, saba sirna gadaa uume, hammachuu beeku, qooddachuu beeku, biyya ijaaruu beeku ta'uu isaatis hin beekama seenaa keessatti. Seenaa Itoophiyaa hunda qoratte Oromoon biyya ijaaruu keessatti gaheen isaa baay'ee olaanaadha. Ani isa itti dhiibamne, isa itti hacuucamne, umrii koo guutuu kennee qabsaa'ee injifadheen jira. Anaa jiruu kana booddee Oromoon hacuucamuu hin danda'u. Amma xiyyeeffannaan koo isa kaani. Oromoo isa hammataa, Oromoo isa jaallataa, Oromoo isa kan dadhabe cimsu, kan abbaa dhabe yatiima guddisu isarra hin jiraan. Oromummaa waan ta'eef, Oromummaan dhugaan hojiidhaan mul'achuu danda'u isa waan ta'eef. Kun namoonni har'a hin galleef oolee bilee akka galuufii danda'u naa gala. Sila waa'ee OBN kaasaa turre. Yeroon OBN keessatti isin wajjin hojjedhu gaaffiin koo maal ture? Afaan Oromoo nun ga'u, afaan Amaaraa nun ga'u, gaanfa Afrikaatti ba'uu qabna, Sumaaleetti dubbachuu qabna, Keeniyaatti dubbachuu qabna, Suudaanitti dubbachuu qabna. Sabni kun saba guddaadha, akka Afrikaatti baramuu qaba kan jedhu kan hin kaasaa ture maaliifi? Ingiliz biyya xiqqaadha. Akka addunyaatti afaan ishee afaan waliigalaa kan ta'ee jiru, addunyaa guutuu afaan ishee barsiifatte. Kun hanga amma Ingiliziin jirtu dadhabdeetti. Ameerikaan jira, Chaayinaan jira, kan ishee irraa barateetu afaan Ingiliz afaan ofii godhate. Afrikaa keessatti biyya baay'ee, addunyaatti biyya baay'ee afaan Ingiliz afaan biyyaa ta'etu hojiirra oolaa jira. Nus immoo isaan gargaaramuuf tattaafachaa jirra. Akkuma kana namni aadaa isaa, eenyummaa isaa babal'isee barsiisu hin barama. Seenaa keessattis bu'uura guddaa kaa'ee waan darbuuf, tooftaan amma Oromoon Oromoo Oromoo jedhee isa kaan hammachuu dadhabee adeemu suni Oromummaa miti. Oromoon Oromoof qabsaa'oo ta'e eenyummaa ofiitti deebi'uu qaba. Eenyummaan ofii hammachuudha, jaallachuudha, qooduudha, guddisuudha. Haadholiin Oromoo harma ofii ho'isiisaniitti ijoollee guddisu. Guddisuu duwwaa miti, akka mucaa ofitti dhaalchisu. Oromoon kana. Kana dagaagsuu baannaan Oromummaan siin gallee Oromoof qabsaa jechuun soba. Oromummaan kana kan inni hojjechaa jiru isa kun seenaa keessatti mul'ata. Oromoo ganuu hin danda'u. Oromoo ganuu jechuun of ganuudha. Oromoo ganuu osoo hin taane hojii qabatamaan gaaffii Oromoo deebisaan jira. Jiruuf jireenya Oromoo jijjiiruudhaaf halkanii guyyaan jooraa jira. Kun immoo oolee bulee akkuma OBN kana hin mul'ata. Yeroo OBN hin ijaarrus arraba baay'ee, qorannaa baay'ee, dhiphoota nu jedhanii turanii. OBN ijaaruun dhiphummaadha jedhamnee turre. Kunuu hamma kan galataa ta'e wajjin kabajaa jirra. Hojiin kaanis oolee bulee firii buusaa. Akkaataa kanaan hin ka'in amanuun dubbachuu osoo hin taane hojii qabatamaa agarsiisanii jiruuf jireenya maatii tokkoon tokkoon isaa jijjiiruu dandeenyaan, akkaataa sanaan Oromummaan kan dhugamu, kan dhugoomuu danda'u, anis kan hin gochaa jiru kana. Kun immoo dubbiinsa dubbii yerooti. Dubbii yerooti, inuma mul'ata oolee bulee. Kan biraan Dooktar Abiyyi federaalizimii diigeetii sirna durii deebisuuf deema kan jedhu illee jira. Dooktar, dhuguma biyya Itoophiyaa kana keessa federaalizimiin dhugaan tureera? Isinis dhuguma federaalizimii diigaa jirtu? Gaaffiin kunis gaaffii jalqabaa wajjin walitti hidhataadha. Jalqaba, sirni federaalizimii Itoophiyaa keessa jiraannaan maaliif qabsoofne nuti? Sirni federaalizimii Itoophiyaa keessa jiraannaan maaliif OBN banuun dhibbummaa ta'e? Sirni federaalizimii Itoophiyaa keessa jiraannaan maaliif naannoon Oromiyaa galii ofii sassaabbatee misooma ofii dhugoomsuu rakkate? Sirni federaalaa jiraannaan qabsaa'uun keenya dogongoraa jechuudha. Jalqabumarraa Oromoon akkasitti fincilee aarsaa kaffalee qabsaa'uunsaa dogongoraa jechuudha. Namoonni har'a sirni federaalaa diigamuuf jedha jedhanii warra sirna federaalaa diigee biyya kana qoqqoodee bitaa ture wajjiniin dhaabbatan kunis jalqaba qabsaa'uun keenya dogongora jedhanii ceephoo buufachuu qabu. Oromiyaa kan bulchaa ture eenyu? Isa fagoo dhiisii, dhiyeenyuma eega jijjiirama jalqabne hoogganaa keenya filachuu hin dandeenyu, filannee qoratamnee jirra. Hoogganaa naannoo Oromiyaa dhaabni keenya Dhaadiyoon filatee kana hoogganaan koo jedheetu dhiyeessuu hin dandeenye, adda hin qorata. Soba, sirni federaalizimii hin turre. Osoo jiraate qabsoon barbaachisaa hin turre. Sirni federaalizimii maqaatu ture, amma isa dhugaa fidaa jirra. Fakkeenya naannoo Sidaamaa fudhannu. Naannoon Sidaamaa naannoo ta'een bula jedhee qabsaa'ee fincilee ijoollee meeqaaf meeqatu dhume. Waggaa meeqa qabsaa'anii, sirni sun gaaffiin kun gaafa ka'u hin rukutaa, hin hidhaa, hin ajjeesaa, ukkaamsee tambisa. Har'oo Oromoon hin dhaggeeffata, carraa kennaa, karaa dimokiraatawaa ta'een uummanni sun mirga ofii fedhiisaa mirkaneessee jira. Federaalizimii jechuun kana. Yeroo dhufnu naannoo 9, amma naannoo 10 ta'ee jira. Ittuu cimaa jira moo diigamaa jira? Kun tokko. Lammaffaa, federaalizimiin dhugoomuu kan danda'u heera mootummaa irratti. Heerri mootummaa hanqina kamiyyuu haa qabaatu malee heera mootummaadha. Hanqina isaa sirna isaatiin jijjiirta. Amma sirraa'utti immoo isaan gargaaramtee hojjetta. Bakka barbaaddutti heera mootummaa kaasaa, bakka hin barbaannetti heera mootummaa irra darbaan ta'u. Inni sirni federaalizimii cimaa jira. OBN piroojeektii Shaggar deemee ilaaluu danda'a. Sabaaf sablammii yeroo jalqabaatiif maqaa isaanii akka baduu haqamuu hin dandeenyetti keenyee, buna keenya dhaabnee, meeshaa garaagaraa kan aadaa keenya ibsu, nyaata keenya ibsu akka hin banne dhakaa irratti bifa addaatiin hojjechiisnee Shaggar gubbaa dhaabnee jira, deemanii ilaaluudha. Amma sirni federaalizimii cimaa jira. Federaalizimii garuu olaantummaa warra abbaa hirree cimsee warra kana cuucu hin goonu. Isa dhugaa finna, isa walqixxummaa, isa dimokiraasii, isa sirni gadaa dubbatu sana finna. Isa gochaa jirra. Federaalizimii akka baduuf wanti addaa wanti goonis hin jiru. Woo akkas namoonni shakkan jiraatanis immoo dubbiinsa hamii komii ta'uu hin qabu. Maaliin ibsamaa jedhanii kaasuu qabu. Amma Oromoon OBN banachuu hin dandeessuu qoratamaa ture. Har'oo naannoon barbaade akka barbaade amma mootummaa arrabsuutu dubbachaa hin jiru. Kamtu sirna dimokiraasii, sirna federaalizimii ta'etu uummanni keenya fedhiif yaada isaa akka barbaade ibsachaa jira kan jedhu uummanni hundi hin beeka. Kuni qabsoon akkasii kun injifachuu hin danda'u. Qabsoon dhugaarratti hundaa'uu dadhabe. Qabsoon dhugaarratti hundaa'ee tooftaa kaa'ee tooftaa sana dhugoomsuuf kaayyoo garaagaraa uummatee hojjechuu hin dandeenye injifachuu hin danda'u. Kanaaf kanaan duras rakkannee kan turre kaayyoo guddaa qabna, akkaataa kaayyoon sun dhugoomuu danda'u immoo hin beeknu, waan barbaachisaa hin taane kaasaa baane, kanaaf injifachuu dadhabne. Ammas injifachuu hin danda'amu. Injifachuuf dhugaa qabaachuu qabda. Injifachuuf lapheen kee qulqulluu ta'uu qaba. Injifachuuf Rabbi si wajjin dhaabbachuu qaba. Sobuudhaan, uummata gowwoomsuudhaan, akkaataa kanaan adeemsa deemamu ajandaa guyyaa guyyaa uumuu danda'a malee injifannoo dhugaa fiduu hin danda'u. Kunis soba. Soba qabatamaanis immoo namni si wajjin dhaabbatee dorgomu, si wajjin waa'ee dubbii kana kaasee mormee si amansiisuu danda'us hin jiru, soba waan ta'eef. Mee Dooktar Kabiraan, Afaan Oromoo bu'uura qabsoo Oromooti. Dooktar Abiyyi uummata Oromoo bakka bu'ee biyyaa geggeessu malee uummata Oromoo bakka bu'a. Kanaaf waa'een Afaan Oromoo maalirra jira? Gama biraatiin immoo warri Oromoonis hin fayyadamne warra jedhantu jiru. Mee kan akkamittiin naa ibsitu? Egaa rakkoo Oromoo abbootiin keenya hubatanii bara baay'ee qabsaa'aa turanii jiru. Kan akka Hayilee Fiidaa Oromummaan akka dagaaguuf qubee afaan Oromoo kan barreesse, kan akka Baaroo Tumsaa qabsoo uummata Oromoo dagaagsuudhaaf kan qabsaa'e aarsaa kan kaffale abbootiin guguddaa jiru. Namoonni baay'ee amma haaraa makachaa jiran kun hojii godhatanii qabsoo uummata Oromoo sirnaan hubatanii sun taane hojii godhatanii. Fakkeenyaaf afaan Oromoo afaan federaalaa ta'uu qaba kan jedhu barreeffamaan yaada waltajjii irratti dhiyaatuun adda duree ta'ee kan dhiyeessaa ture ana. Biyya alaa taa'ee miti. Maqaa koo jijjiiree maqaa namoota biraatiin barreessee miti. Isaan fuuldura dhaabbadheen qabsaa'aa ture. Afaan kun afaan federaalaa haa ta'u gaafa jennu Oromoo saba kaan caala hunda caala jechuuf miti. Isa miti yaadni keenya. Jibuutiin afaan lama fayyadama. Eertiraan afaan lama fayyadama. Suudaan akkas fayyadama. Inni keenya akkas fayyadame rakkoon samaa innidha. Oromeef naannoo Sincaa biyya Sincaa. Oromeef Keeniyaa keessatti dubbatama. Oromeef amma ta'e Sidaamaa Hadiyyaa keessatti dubbatama. Beenishaangul keessatti dubbatama. Gaambeela keessatti dubbatama. Tigraay keessatti raayyeetti dubbatama. Amaara keessatti dubbatama. Bakka deemteetti bakka Oromeef hin dubbatamin hin jiru. Kanaaf Oromoon waan addaa waan ta'eef osoo hin taane uummata bal'aa waan ta'eef isaaf mala afaan kun osoo babal'atee biyya kana dhaabuu ijaaruufis gatii qaba kan jedhu amantaa guutuu qabna. Heera mootummaa irratti kan taa'ee jira. Kana poolisiidhaan mootummaan federaalaa poolisii baasee jira. Afaan Oromoo afaan federaalaa ta'uusaa poolisii baasnee jirra. Poolisii baasuu namoonni akka injifannoo xiqqaatti ilaalanii hojiin yoom jalqabamee akkaataa akkamiin akka dhumu warra hin beeknedha. Poolisii baasuu duwwaa miti. Kaabineen sagalee guutuudhaan murteessee mirkaneessee sagalee guutuu mirkaneessuu dhiisitii gaaffiin kun gaafa ga'u uleen nurratti bu'aa ture kanaan dura warra hin beeknetu waa'ee seenaa kana kaasa. Ani maalan beekaa hojii koo hunda keessatti waan guguddaa yaada xiqqaarraan jalqabaa suuta suuta isa guddaa mirkaneessuudhaaf adeema. OBN akkasitti uumame. Gaafa OBN uumamu kaameraan qabnu, kaameraan qabnu, anteenaan qabnu. Akka xiqqootti daqiiqaa 30 sa'a tokko jenna jalqabne amma kunoo ofirraa dabarree warra kaan hammannee kan warra kaanis dabarsutti gallee jirra. Afaan Oromoo poolisiidhaan mirkanaa'u isa duwwaa garuu miti. Isa duwwaa miti. Maal ani guyyaa guyyaadhaan hojiin hojjedhu Amaariffaa fi Oromeeffaan dabarsaan jiru. Muummichi ministeeraa Oromeeffaa fi Amaariffaan barsiisuun aadaa haaraa barsiisuu miti. Wanta akkasii baramee jira Itoophiyaa keessatti. Aadaa barsiisaa jirra. Afaan kana lamaaniin ergaa dabarfachuun namni kaan Oromeeffaan ergaan darbuu akka qabus akka danda'amus akka amanu gochaa jirra. Isa duwwaa miti. Sagantaa kee har'aa irratti suma har'aa irratti namoonni naannoo garaagaraa irra dhufan hooggantoonni kabajamoo obbo galatoomaa hin jenne afaan Oromoo dagaagaa hin jiru kun ta'ee beeka dhageenyee beennaa kan dhageenyee hin beennu kanaan dura kan ture keessummaa waamneetu naannoo biraarraa keessummaa jecha afaan keenya dhiisnee afaan jaraan dubbanna. Amma keessummaa waamnee afaan keenyaan dubbanna, afaan jaraatiinis dubbanna, jarris afaan keenya hin shaakalu. Kanatti ta'aa jira. Gaaffii kana waggaa 10 booddee na gaafadhu. Gaaffii kana waggaa 20 booddee na gaafadhu. Yeroo OBN'n uumamu namoonni baay'ee hin cabaa, eessayyuu hin ga'u, dhaabaa, dhiphoon jedhanii jiru. Har'a garuu nu gargaaraa jechaa jiru. Kan poolisii kanas akkasuma. Wanta akkasii kuni abjuu duwwaadhaan miti hojii barbaada. Hojii guyyaa guyyaa barbaada. Aadaa jijjiiruu barbaada. Sirna jijjiiruu barbaada. Kana keessatti kan dhugoomuu danda'u. Kanaaf sirna barumsaa keessatti hojii guddaa hojjechaa jirra. Hojii guyyaa guyyaa keessatti odeeffannoon afaan kanaan akka darbu gochaa jirra. Namoonni kaan afaan kanaan gargaaramuun seenaa uummata Oromoo baruun kabaja ta'uusaa akka baran gochaa jirra. Kun oolee bulee bu'aa akkamii fida kan jedhu walumaan laalla. Hin jiraanna waan ta'eef rakkoo hin qabu. Gaaffii afaan Oromoo kaasneerra seeraanis deebisaa jirra. Hojii guyyaa guyyaatiinis mul'isaa jirra. Oolee bulee hin mul'ata naannoleen baay'ee afaan Oromootiin barsiisuuf qophaa'aa jiru. Ajajnee miti. Dhiibbaa irratti qaqqabsiisnee miti. Oromoo wajjin waliin jiraachuuf aadaa isaa eenyummaa isaa baruun barbaachisaa waan ta'eef. Kanaaf dubbiin akkasii kun guyyaa tokkoon Waan mirkanaa'uu danda'u miti. Gamoo kana ijaaruu barbaaddeetu guyyaa tokkoon kaa'uu hin dandeessu. Yeroo barbaada. Yaada gurguddaa akkasiis guyyaa tokkoon dhugoomsuun hin danda'amu. Afaan Oromoo afaan federaalaa haa ta'u gaaffii kaasuun biyya yakka ture keessatti poolisiidhaan dhugoomsuun injifannoo guddaadha. Inni kaanis immoo hojjetamaa jira. Mul'achaas jira. Qabatamaanis immoo wanta ta'u hundi keenya argu boriftaan arginu waan ta'eef baay'ee nama yaaddeessu karaa gaarii irra jira. Adeemsaas baay'ee nama gammachiisa. Bu'uura qabatee, seera qabatee hojii guyyaa guyyaan mul'achaa jira. Inuma ta'a kana dhaabuu kan danda'us jira yaadu gama kootiin. Jijjiiramni kun gufateera warra jedhantu jiru. Darbee darbee bakka tokko tokkotti jijjiiramni gufate warra jedhan. Akka nama jijjiirama kana hoogganaa jirutti isin kanarratti warra kanaan maal jettu? Jijjiiramichi eessatti beeku? Jijjiiramichi gufachuusaa kan beektu jijjiiramichi keessa hoo jiraatte duwwaadha. Tokkoffaa, uummanni bal'aa Oromoo sabni kun akka hubatu kan hin barbaadu. Dhufaatiin jijjiirama kana dhufaatii mootummoota kanaan duraa wajjin wal hin fakkaatu. Mootummaan Dargii gaafa dhufu hooggantoota Haayile Sillaasee, ministeerota, jeneraalota isa ajjeesu ajjeesee, isa hidhu hidhee, isa ari'u ari'ee, shaalaqaa gaditti gurmaa'etu mootummaa ta'e. Booddee mootummaan Addawaayii gaafa dhufu Dargii guutummaan guutuutti balleessee, bittinneessee, hoomaa waraanaa ofii qabate, mootummaa ofii ijaarrate. Mootummaa ofii ijaarrachuu duwwaa osoo hin taane Oromiyaa bulchaa ture, Salamoon Ximoo bulchaa ture namoota keenyaa wajjin ta'e, kibba bulchaa turani, Sumaalee bakkuma hunda naannoo hundatti nama qabu bulchaa turan. Humna ofii ijaarratanii dhufaniitu bulchaa turan. Nuti yaada qabanne, iskibirtoo qabanneetu moone. Gaafa gallu sirna jiru jijjiiruu dhiisiitii eegumsa keenya, eegumsa nu eegu jijjiiruun fala ture. Eegumsa ana eegu Oromoon tokko keessa waan hin turreef, Amaarri tokko keessa waan hin turreef, isuma jijjiiruun fala guddaa ture biyya jijjiiruu dhiisiiti. Ani hunda diigee miti kan ijaaraa jiru. Isa jiru qalbii jijjiiree, isa jiru barsiiseen sirna uumaa jira. Sirna amma jijjiiramni kun itti deemaa jiru kana. Malee hoomaa waraanaa kan ofii keenya ijaarranne, caasaa ofii keenya ijaarranne, naannoo hunda irratti nama keenya keenye, waraana keenya keenyee kan hojjechaa jirru. Kun garaagara waan ta'eef adeemsaas garaagara. Inni keenyaa kun dadhabuu barbaada, yaaduu barbaada, tasgabbii guddaa barbaada, yeroo fudhachuu barbaada. Akkaataa kanaan adeemsi adeemaa jiru jijjiirama kana jalqabnee qabsootti gaafa kallu gaafa gallu caalaa dhibbeentaa baay'eetiin caalaa jijjiirama guddaa fideetu bu'uura guddaa ta'aa jira. Yeroo jalqabnu kaayyoon keenya kan ture inni jalqabaa warra abbaa hirree warra uummata keenya hacuucaa jiran kana diiguudha. Hin diigna jala diignee aarsaa kaffallaadha. Har'a hidhamtu, bo'a hidhamtu jedhanii sunu sodaachisan, sunu hordofan, hin duunaa hin dhiisnu jennee itti fufne miti. Kaayyoon keenya jala kana aangoo irraa kaasuu malee mootummaa biraa uumuu amma jedhutti kan deemus hin turre. Warra Oromoo hacuucaa turan, warra sabaaf sablammii Itoophiyaa hacuucaa turan kaasnee jirra, injifannoo guddaadha kun. Kana gochuu miti yaaduun yakka ture. Anaan qorachaa turanii muummicha ministeeraa ta'uu barbaadda jedhamee qorannaan taa'amee qoratamaan ture. Yaaduun hin danda'amu ture kaleessa. Muummicha ministeeraa ta'uu yaaduun yakka jedhamee qoratamaan ture. Sun jijjiiramee jira. Isaa oloo sirna jijjiiruun institutionaalidha. Jalqaba yaada barbaada. Yaada haaraa. Fakkeenyaaf hoomaan waraanaa biyya keenya kan akkaataan itti ijaaramaa ture dhaaba tokko saba tokkotti akka tajaajiluuf. Kun jijjiiramee biyya guutuu akka tajaajiluuf jalqaba isa jiru qorachuu qabda. Baruu qabda. Booddee hoo isa haaraa barreessuu qabda. Leenjisuu qabda. Adeemsa akkasii barbaada. Dippiloomaasii irratti adeemsa keenya jijjiirree jirra. Hoomaa waraanaa irratti jijjiirree jirra. Ikoonomii irratti jijjiirree jirra. Gama hundaan haala ture rakkoo ture qorannee adda baafannee isa sirnaan jijjiirama uumuu danda'u bu'uureffachuu danda'u moo hojjechaa jirra. Ammoo namoonni baay'ee alaalatti aangoo hawwu. Alaalatti fedhii isaanii mirkaneessuuf humna qaban hunda fayyadamanii hojjetu. Garuu dhaamsi koo qophaa'uu barbaada. Qophii malee wanti dhufe hundi rakkoo qaba. Waa hunda qophooftee yaaddee ittiin adeemtu taanaan gaafa dhufee sirka kufu gara itti deemtu wallaalta. Namoonni hawwii qaban hawwiin kun akka cabu hin barbaadu, akka badu hin barbaadu. Hawwiin kun garuu qophiidhaan hojii guyyaa guyyaadhaan bu'uura guddaa godhachaa dhufuu dhabaannaan hawwiin sun gaafa dhugamu dhugoomu namichi duwwaa osoo hin taane saba isaas dhaaba isaas kan qaanessu ta'uu danda'a. Amma namoonni bakkee ta'anii akkaataa kanaan qeeqan boriftaan carraa argatanii gaafa dhufan hin laalla. Gama keenyaan kan yaadne caalaa fakkeenya baay'ee kaasuu nan danda'a. Gaafa masaraa mootummaa galu miindaa kaffaluu hin danda'u. Gaafa masaraa mootummaa galu qabeenyi biyya kanaa akka waliigalaa biliyoona doolaariitiin 87 ture. Gaafa masaraa galu galiin nama tokko nama dhuunfaa 800 wayii ture. Haala gama dinagdeetiin kan 87 ture qabeenyi waliigalaa biliyoona 100 caalee jira. Gaafan galu liqeeffachuu hin danda'u, Itoophiyaa liqeeffattee biyya deebisuu hin dandeenye jedhama. Amma liqeeffachuu dandeenya. Miindaa isa jiru kaffaluu miti, miindaa baay'ee fooyyessinee jirra. Piroojeektii haala jalqabuu duwwaa osoo hin ta'in isa jiru kumaatamaan finnee jirra. Kan Oromiyaas hin beektu. Gama dinagdeen seenaa guddaa hojjenne, gama dippiloomaasii seenaa guddaa hojjenne. Piroojeektiin hidha Abbayyaa du'ee ture. Fayyisnee kun amma mormiin bishaan qabachuu dhiisu miti. Piroojeektii duddu'e kan akkasaa kan akka kanaa warshaa shukkaaraa fudhachuu dandeenya, indastiriyaal paarkii fudhachuu dandeenya. Piroojeektii baay'ee kaasuu nan danda'a. Kan du'e fayyisnee hojiitti jijjiiraa jirra. Jijjiiramni kun biyya kana hambisee jira. Jijjiiramni kun akka jarri hin jiru taanaan biyyi kun hin diigama jedhanii dubbatan sana akka hin taane dhugoomsee jira. Biyyi kun hin diigamu. Biyyi kun kan isa qabee jiru waan mul'atu duwwaa miti. Kan hin mul'annes jira. Sammuunis jira, aadaan jira, duudhaaleen garaagaraa jiru. Akka jarri yaadan sana gaafa barbaadan tokko kan ta'u, gaafa jarri hin barbaanne immoo kan diigamu akka hin taane qabatamaan agarsiisnee jirra. Bu'uura qabatee bifa addaatiin deemaa jira. Kan immoo addunyaa guutuutu mirkaneessaa jira. Addunyaa guutuutu dubbata. Fakkeenya fudhaa Itoophiyaa irraa akka jiraatu jijjiirama fidaa kan jedhu addunyaa guutuutu dubbata. Inni keenya maaf rakkataa? Isa gaa oollee bullee seenaa keessatti ilaaluudha. Itti fayyadama miidiyaa hawaasaa duudhaa Oromootiin wal qabsiistanii keessumattuu bakka tokko tokkotti maqaan balleessiin daangaa darbe yeroo barraa'u hin argina. Dooktar Abiyyi Ahimad akkuma arganitti barreessuutu jira. Kana duudhaa saba Oromoo qabu waliin wal qabsiistanii mee akkamitti ilaaltu? Isinis yeroo baay'ee deebiin yeroo kennamu isin argamu dhugaa ta'ee soba ta'ee wanti irratti dubbatamu hin jiru. Isin isa kana akkamitti ilaaltu? Kun gaaffii baay'ee gaaffii murteessaadha. Kanaaf garuu deebii sii kennuu duratti xiqqoo duubatti deebisuun barbaada. Jalqaba muummicha ministeeraa ta'uu hin yaadinaa, muummicha ministeeraa ta'uun isin hin maluu, isin hin dandeessanii, isin bitamuuf malee bituuf hin geenye, isin dhiphummaa qabdu, ilaalcha gadaantummaa qabdu, hin dandeessanii bara jedhamu keessatti barreeffama tokkoon argadhee dubbise. Sanattuu hanga har'aa anaa fi humna ta'ee na qabee deemaa jira. Barreeffamni suni Maandeellaa wajji wal qabatee barraa'e. Maandeellaan barataa kan ture seera barachaa ture yeroo dargaggummaa. Gurraachi bara isaa keessatti seera barachuun baay'ee kan barames miti kan barbaadamus miti. Barsiisaan adiidha. Maandeellaan arguu jibba. Kutaa barumsaa keessatti. Guyyaa tokko Maandeellaan namichi kun akkasa jibbu beekaa. Kaafteeriyaa kan mana barumsaa sana nyaachuu gaafa deemu barsiisaan sun bakka tokko taa'ee jira. Maandeellaan itti hiiqeetu gara teessoo isaatti deemeetu taa'ee nyaata isaa fidatee nyaachuu barbaannaan piroofeesarri sun waan tokkotti dubbate. Mister Maandeellaa jedheen, obbo Maandeellaa jedheen, maali booyyee fi simbirroon waliin ta'anii akka nyaachuu hin dandeenye hin beektuu jedheen. Egaa namichi kun booyyee fi simbirroo gaafa jedhu booyyee eenyuun jechaa akka jiru simbirroo eenyuun jechaa akka jiru ifa. Maandeellaan daqiiqaa tokkoof dhaabbateetu yaade. Yaadetu dhugaa keeti piroofeesar jedheen. Booyyee fi simbirroon waliin ta'anii nyaachuun sirrii miti jedhe. Garuu immoo jedhe simbirroon balali'uu waan dandeessuuf bakka ishee jijjiirrachuu dandeesse etu bakka isaa irraa ka'etu bakka biraa taa'e. Maal jechuudha? Atillee anaan booyyee naan jechaa jirta booyyeen si an simbirroodha jedhee deemee jechuudha. Namichi kun baay'ee aare. Baay'eetti dhaga'ame. Yeroo biraa haaloo kana ba'achuudhaaf yeroo fudhateetu itti yaadee guyyaa tokko kutaa keessatti barattoonni hundi bakka jiranitti Mister Maandeellaa gaaffii tokkoon si gaafadhaa jedheen. Na gaafadhaa piroofeesar jedhee deebiseef Maandeellaan dargaggoo yeroos. Maal jedhee gaafataa? Karaa irratti qarshii kuntaala tokko yookaan immoo qarshii kuntaala tokkoof beekumsa kuntaala tokko wal bukkee taa'anii soo argatte, isa beekumsaa fudhatta moo isa qarshii fudhattaa jedheen. Maandeellaan kun gaaffii maalii qabaa, isa qarshiin fudhadhaa jedhe. Piroofeesarri kun baay'eetti kolfe. Maaliif? Beekumsa, dandeettii, mala dhiisteetu qarshii fudhatte jechuuf kolfa gaa. Kolfee kolfeetu ani jedhe, isoon bakka kee ta'e qarshichaan fudhadhu jedhe. Beekumsa, barumsa sanan fudhadhaa, mala sanan fudhadhaa. Malli suni qarshii uumuu waan danda'uuf isan barbaada malee qarshiin fudheetitti kolfeetu kofalchiise. Maandeellaan haa kan kee sirriidhaa, kan koo sirriidhaa jedheen. Piroofeesarichi akkamitti jennaan, namni kan qabuun barbaadu isan qabaanne barbaada. Ani beekumsa nan qaba. Bilchina nan qaba. Sammuu nan qaba. Qarshiin dhabee. Ati immoo beekumsa hin qabdu. Waan qabdu sitti fakkaata. Qarshii immoo qabda. Isan qabne sana fudhatte. Amaluma namaati, waan qabuun fudhatu, isan qabne fudhata waan ta'eef qarshii fudhee jedheen. Lammaffaa ajjeesee jechuudha. Inni maal jechuu isaati? Beekumsa hin qabdu, wallaalaadhaa, gurraacha jedhee cabsuuf, hin yaadin jechuuf, wallaalaan si an wallaalaa miti isatti deebise. Namichi kun yeroo kana baay'ee baay'ee aareetu guyyaa tokko kutaa keessatti qormaata kenna barattoota hundaaf. Qormaata sana gaafa deebisanii maqaa maqaa isaaniitiin qormaata isaanii, waraqaa isaanii deebisaaf. Gaafa deebisuu kan Maandeellaa irratti "idiot" jedhee barreessa, doofaa, wallaalaa jedhee barreesseetu itti kenna. Maandeellaan taa'ee ilaaleetu baay'ee gubate. Yaadee yaadeetu, "Piroofeesar," jedhe, "waraqaa koo irratti maqaa keessan barreessitaniitu qabxii koo mukaa'uu diddanii," jedhe. Namichi maraate amma. Inni arrabsuuf doofaa, idiot jedhee barreesse. Maqaa kee ta'e inni immoo yeroo sadii ajjeese. Maandeellaan ilaalcha kanaan hidhamee, garafamee, dhiibamee, yaanni kun isa keessatti waan biqileef caalee moo'ee seenaa hojjetee jira. Ani muummicha ministeeraa ta'uu hin dandeessu. Ati bitamuuf malee bituuf hin qophoofne. Ati xiqqoodha. Ati hin beektu gaafa naan jedhan, kan kun arraba kana hunda, jecha kana hunda abbaatti deebiseen karaa koon deemaa ture. Kanatu asiin na ga'e. Harroo sagalee baay'ee dhaga'ama olii gadi. Inni kee hundi mirqaanuma barreessaa oola. Kana hunda deebisaa oolan hojii hojjechuu hin danda'u. Ani seenaa hojjechaa jira. Seenaa hojjechaa jira naannoo keenya keessatti. Fakkeenyaaf, waggoottan tokko darbe keessatti piroojeektii 4000 waggaa 10 ol dhaabbate, piroojeektii xixiqqaa amma guddaatti raawwannee eebbisiisaa jirra. 4000 ol mana barumsaa ta'uu danda'a. Hospitaala xixiqqaa ta'uu danda'a. Gamoo garaagaraa ta'uu danda'a. Hojii baay'ee jalqabamee dhaabbate finneetu eebbisiisaa jirra. Deemaati ilaalaa isinis, seenaa guddaadha kun. Jalqabuu osoo hin taane fixuu akka dandeenyu agarsiisaa jirra. Finfinneetti wanti hojjechaa jirru abbaan barbaade dhufee kan buqqisuu danda'u miti. Seenaa hojjechaa jirra. Seenaan kun bu'uura kan taa'uudha, kan mul'atudha. Abbaan barbaade yoo dhufe xureessuudhaa tattaafachuu danda'a, balleessuu hin danda'u. Kanaaf hojii koo irratti, mul'ata koo irratti, yaada koo irratti xiyyeeffadhee hojjechaa jira. Maaliif? Ani umurii koo guutuu as taa'uun barbaadu. Takkatu hojjedhee bu'uura kaa'een deemuu barbaada. Amma sanatti immoo warra odeessu wajjiniin gabaa isaanii oolee, yaada isaanii dhaggeeffachaa, isaaniif deebii kennuu keessa oon oole, hojiin kun abbaa dhaba. Kun uummata Oromoo hundaaf barumsa guddaa ta'uu danda'a. Kan nu arrabsuu barbaadu, kan nu cabsuu barbaadu, kan nu dhiibuu barbaadu, akka Oromootti haa ta'u akka biyyaatti. Itoophiyaan laga piroojeektii laga hidha Abbayyaa yaaduun dandeessu hin qabdu jedhanii kan dubbatan jiru. Amma sammaa kana Misir piroojeektii dachaa shan fedhii ishee ol kan ta'e hojjette Itoophiyaan jetti. Fedhii keenya akkana murteessu. Arraboota akkasiif deebii kennuuf yeroo balleessuun barbaachisaa miti. Mul'ata kee, yaada kee qabatteetu xiyyeeffattee deemtee sana galmaan ga'uu dandeessee jennaan, oolee bulee inni si arrabsees, inni si komatees, inni si jibbees harka kenna. Hin hafu kun immoo. Moonee harka kennisiisnee jirra. Ammas immoo waan bu'uuraa hojjennee harka kennisiisna, kun shakkii hin qabu. Akka moonu beenna, mul'ata keenya beenna, akkaataa hojjechaa jirrus beenna. Kana hojjechuu dadhabdeetu maqaa baasaa yoo oolte, maqaa kee hammattee teessaa, maqaa kee wajjin dhimma hin qabu, dubbii kee wajjin dhimma hin qabu, warra na arrabsu arrabsuu fedhii hin qabu. Akkasitti miti kan hin guddadhe. An hojii hojjedhee waan seenaa keessatti midaalamee dhaloonni hojii jechuun kana jechuu danda'amu hojjechaa jira. Yaadaanis, dhaabbileedhaanis, waan mul'atuunis. OBN deemee ilaalu Inxooxxoo waan fakkaatu. Inxooxxoo hojiin hojjenne suni dhugaa dubbachuuf Waashingtan DC, London deemtee argachuu hin dandeessu. Deemaa ilaalaa. Hojii addaa hojjenne biyyi kun akka danda'u, hojjechuu akka dandeenyu, jijjiiruu akka dandeenyu mul'isaa jirra. Kun akka biyyaatti bal'achuu qaba. Badhaadhinni sadarkaa biyyaatti dhugoomuu qaba. Kana gochuuf bakka tokkotti shaakaltee hojjettee xiqqoorra jalqabdee bal'isaa deemta. Al tokkoon biyya guutuu jijjiiruu hin danda'amu, biyyi jijjiires hin jiru. Akkaataa kanaan deemaa jirra. Injifannoo guddaa guddaa kan saba keenya boonsu, biyya keenya boonsu hojjechaa jirra. Nus immoo gammachuu guddaa hojjechaa jirra. Bakka arrabaa hin jirru, bakka hojii waan jirruuf, bakka waan guyyaa guyyaan mul'atu guddatu keessa waan jirruuf, gama dinagdee waan goone beenna, gama homaa waraanaatiin waan goone beenna, gama siyaasaatiin waan goone beenna, baay'ee gammanna. Injifannoon kunis immoo oolee bulee hunduu kan itti gammadu akka ta'u abdii guddaa qabna. Kallattiin qabsoo Oromoo kanaan booda maal ta'uu qaba? Wannoo uummata Oromootiif dhaamtan maaltu jira? Uummanni keenya duudhaa addaa, seenaa addaa, beekumsa addaa, jabina addaa qaba. Namni jijjiirama fidee eenyummaa ofii ijaaruu barbaadu jalqaba eenyummaa ofii sirnaan baruudha. An Bashaashaarraa dhalachuu koo dagannaan, Abbaa Fiixaarraa dhalachuu koo dagannaan, guddisa koo dagannaan, of dagannaan Oromoofis hin ta'u, biyyaafis hin ta'u. Waa'ee kee immoo hunda beekta jechuu miti. Waa'ee kee qorattaa, hin gaafattaa, hin dhaggeeffatta. Oromummaa keessatti waan guguddaa baay'eetu jira. Oromoon saba injifatee fagoo deemuu danda'udha. Kana gochuuf tokkoffaa tokkummaa isaa eeguu. Diinaa wajjin dhaabbachuu osoo hin taane tokkummaa isaa eeguu. Lammaffaa dudhaalee Oromoo qabachuu, hammachuu, jaallachuu, nyaachisuu, gaarummaan gaarummaan badii hin qabu. Waan gaarii hojjettee hin dhabdu soba kun. Dhiyeenya tokko waan tokko dubbiseen jira. Mootiin tokko biyya bahaa keessatti ijoolleen qabu. Waraqata tokko irratti dubbise, dulloometu aangoo isaa dabarsee kennuu barbaada. Ijoollee dhaaltu waan hin qabaanneef uummata hundaaf umriin keessan asii hanga kanaa kan ta'e, beekumsi keessan, muuxannoon keessan akkas kan ta'e, kottaati dorgoma, gaaffiif deebii qabna, nama sirnaan gaaffiif deebii sana darbe aangoo koo fudhataa jedheet beeksisa baasa. Gaafa beeksisa baasu namoota baay'eetu yaala, garuu kan mucaa tokko sitti hima. Mucaan tokko jireenyi isaa magaala guddattii biyya sanarraa fagoodha. Guyyaa guyyaan jooraa, hojii baay'ee hojjeta, garuu immoo qarshii hin qabu. Hin hojjeta, hin qooddata. Hin hojjeta, hiyyeessa nyaachisa. Hin hojjeta, harka qalleeyyii gargaara. Kana keessa gaafa labsiin kun bahu rakkate, qarshii hin qabu, wayyaas hin bitanne. Karaan isaas karaa fagoodha. Galaa qabachuu hin qabu. Akkaataa kamiin deemee bakka kana qaqqabuu danda'a osoo yaadee jiru booddee murteeffate. Halkanii guyyaa hojjedheen amma ta'e wayyaa koo jijjiirradheen galaa qabadheen deemee wantattii kana yaaluun qabaa jedha. Hojjetee hojjetee wayyaa tokko bitatee galaas qabateetu gara magaala guddattii biyya sanaa deema. Osoo adeemaa deemaa jiru guyyaa baay'ee fudhata karaan isaa, magaalattii bira gaafa ga'u jaarsi dulloomaa dadhabaan tokko ciisanii sagalee qal'aatiin, "Ilma koo, na bira hin darbin, beela'een jira, qorris na ajjeesee jira, bakki kun hin qorra, hin rooba, na gargaari" jedhuun. Mucaan kun kennuun, gargaaruun, gaarummaan dhiiga isaa keessa jira. Bakka itti adeemaa jiru sana hin dagate. Akka itti rakkatee galaa sana sassaabbachuu qabachuu dandeessu hin dagate. Yeroo sanatti dagateetu "Yaa abbaa koo" jedheetu wayyaa isa baasee itti kenne. Galaa qabatees itti kenne. "Nyaadhaa" jedhees biraa deema. Xiqqoo deemeeti yaadata. Edaan rakkatee hojjetee wayyaa bitatee galaa qabateera. Galaan isaas hin jiru, wayyaa isaas baafatee kennee jira. Amma maalan godhaa jedhe. Magaalaa bira gahee hin jira. Akka mootii bira hin deemneef wayyaan kun jiru. Duubatti akka hin deebineef kaayyoo qabadhee dhufee hin jiru. Maaluma godhee xiqqoo yaadeetu egaa eeganas ga'e, darbus darbuu baadhus geeman waasaa ilaalee deebi'uu naa jedheetu gara masaraatti deema. Gara masaraatti gaafa deemu as taa'ii, asiin darbii, achi taa'anii namoonni keessummeessan eega tursiisan booddee gara galma tokkotti galchuun. Gaafa galchan Mootiin biyya sanaa taa'ee jira bakka kabajaa. Mucaan kun gaafa galaa deemu lapheen isaa haa dhufetu gaafa namicha argu baay'ee na'a. Ittiiqaa ittiiqaa gaafa deemu mucaan kun boo'ichatti ka'a. Yaa mootii, maalan balleesse? Maalan godhe? Maaliif kanaa na qorattu? Mootii sanatu sila kadhachaa ture. Maaf na qorattu kanaan? Humna akkasii yoon qabu, qorannaan akkasii kun maaf narratti ta'ee hin bu'aa mucaan? Yaa ilma koo, kottu jedheen. Kabaja kana, wayyaa kana uffadhee osoon karaarra deeme, namaan kadhadhe, kan qaban dhiisi, kan hin qabne kadhatanii liqeeffatanii naa kennu. Namni nama ta'uu isaa baruu kan hin danda'u kabaja koo, wayyaa koo wajjin miti jedheeni yeroo baay'ee taa'eera. Namoonni baay'ee, "Yaa jaarsa namaa, hin qoostaayi, mootii bira deemaa jira," inni bira darbu jedhe. Gaafa deeman, gaafa gaaffiif deebisna deebisuu deeman, "Jaarsi kun maal ta'e, hin qoostaa? Yeroo hin qabnu, mootii bira deemaa jira," fiigaa deemu. Si duwwaatu dhaabbateetu waan qabdu naa qooddee, nama akkasii, laphee akkasiin barbaada waan ta'eef, har'aa kaastee mootiin biyya kanaa si jedhe. Mucaan kun gaarummaa kana qormaata san darbuuf guyyaa sana yaadee itti malee itti akeekkatee miti kan godhe. Dhiiga isaa keessa jira, eenyummaa isaa keessa jira. Awwalumarraa kaasee mucaan kun gaarii ture, qooduu kan beeku ture. Muuxannoo isaa, beekumsa isaa isa awwalaa jalqabaa sanatu guyyaa kana ceesise. Ammas Oromoon beekumsa isa awwalaa, eenyummaa isa jalqabaatti deebi'uu qaba. Eenyummaan keenya ni jalqabaa kennuudha, hammachuudha, gurshuudha, guddisuudha, harma hoosisuudha. Isa goonaani fagoo deemna. Isa dagannaani injifannoon hin jiru. Oromoon Oromummaa isaatti deebi'ee, aadaa isaatti deebi'ee, eenyummaa isaatti deebi'ee jennaan, na amani, Oromoon kana booddee hin cabu. Oromummaa dagachuun garuu baay'ee rakkisaadha. Oromummaa jechuun qooddachuu jechuudha, hammachuu jechuudha, kennuu jechuudha. Achi keessattuu orma Oromoo gochuu jechuudha. Inni ammaa Oromoodhaan ormeedha. Oromoodhaan Oromoo jechuudhaan fagoo deemuu hin dandeenyu. Orma Oromoo gochuudhaan fagoo deemuu dandeenya. Jaallachuudhaan, hammachuudhaan fagoo deemuu dandeenya. Oromummaa keenyatti deebinee hojii keenya hojjanne injifannoo fiduu dandeenya kan jedhu amantaa guddaan qaba. Kan biraa, Oromoon hacuucamuu argee jira. Garafamuu argee jira. Arrafamuu, xiqqeeffamuu, gadi dhiibamuu argee jira. Nu xiqqeessaa ba'aniim, nu arrabsaa ba'aniim, nu jibbaa ba'aniim, nu tuffachaa, nu gowwomsaa ba'aniim. Waan gadhee sana kaleessa nurratti raawwachaa ture saba biraa irratti raawwachuuf adeemuun sirrii miti. Nurratti waa baay'eetu ta'e. Namni kun Oromummaadhaan miila ofii dhabee jira. Kan maraate jira. Kan harmeen ilma ishee dhabdee jirti. Kan hidhamee waan meeqa dararamee jira. Biyya biyyaa badee kan bade, kan rakkoo meeqaaf meeqa keessa baay'eetu jira. Isa akkasii, rakkoo akkasii saba biraa irratti gochuuf adeemuun barbaachisaa miti. Kun Waaqa Oromoon amanu wajjiniis wal dhibsiisa. Oromummaa isa awwalaa, isa jalqabaa irras fagoo nu maqsa waan ta'eef, Oromummaa irraas maquu hin qabnu, Waaqaanis adda ba'uu hin qabnu. Kan injifannoo nu kenne Rabbi. Waan qabsoofne duwwaa miti. Nuti sikiirtoodhaan galle, moomaa waraanaa hin qabnu. Rabbi nu gargaare, dagachuu hin qabnu kana. Rabbi immoo kan nu gargaare haqaan tajaajiluuf malee hatuufis miti, sobuufis miti, kan biraa dhiibuufis miti. Hin dhiibnu, hin hannu, hammannee hunda qabannee sirna dimokiraasii ummanni keenya jalqabarraa uume sana Itoophiyaa keessa dagaagsuu hin danda'ama. Dimokiraasiin Itoophiyaaf hin barbaachisa, walqixxummaan hin barbaachisa, bilisummaan hin barbaachisa. Kun Oromoof miti, hundaaf barbaachisa. Yoo ollaan nagaa buluu baate, akkamitti nagaan bultaate? Ollaa nagaa bulchuun baay'ee murteessaadha. Ollaa wajjin nagaan bulla. Akkaataa kanaan deemnaan sabni kun qabsoon isaa fagoo deemuu danda'a. Biyyi kun fagoo deemuu danda'a. Qabeenya baay'ee qabna, dandeettii baay'ee qabna. Tokkummaan keenya eegamee, wal jaallannee, wal gargaarree adeemuu dandeenyee jennaan fagoo deemuu dandeenya. Inaaffaan jiraatee honnaano, inaaffaan nama nyaata. Inaaffaan kaansariidha. Inaaftee jennaan, hattee jennaan, sobdee jennaan, guyyaa tokkoof gowwoomsuu dandeessa, fagoo gowwoomsuu hin dandeessu. Inaaffaa of keessaa baasu. Maaliif? Aangoo kan namaa kennu Rabbi. Waan hundaa inaaftee hin dandeessu. Wal gargaarteetu injifannoo kan horii ni goota. OBN Abbaa Dulaa qofaa isaa hin dhaabne, Abiyyi qofaa isaa hin dhaabne, Abarraa Haayiluu qofaa isaa hin dhaabne, Warquu Gaachanaa qofaa isaa hin dhaabne. Namoonni baay'ee jiru. Waliin ijaaranii asiin ga'an. Oromiyaanis akkasi, biyyis akkasi. Waliin dhaabbachuun baay'ee murteessaadha. Inni ammaa kun xiqqoo karaarra maqaa waan jiruuf, adeemsa akkasii keessaa Oromoon bahuu qaba. Oromummaa isa jalqabaatti deebi'uu qaba. Isa godhee jennaan injifannoon keenya fagoo deema. Bu'aa guddaas hin buusna. Dhaloonni egerees immoo waan guddaa nurraa barata. Saba cabsu, saba dhiibu osoo hin taane saba hammatu, saba jaallatu, saba namaaf qooddachuudhaaf qophii guddaa qabu ta'uusaa agarsiisuu danda'a kan jedhu amantaa akkasiin qaba. Kana goonee jennaan fagoo adeemuu dandeenya. Kan nu baasus immoo kana. Egaan Dooktar Abiy Ahimad as istuudiyoo keenyatti turtii yeroo dheeraa yeroo keessan qaalii irraa nuuf qoddanii nu waliin taasistaniif maqaa uummata Oromootii fi OBN guddaan sin galateeffadha. Horaa bulaa deebanaan isiniin jedha. Horaa bulaa, galatoomaa, jabaadhaa. Isinis mul'anni keessan guddaadha, fagoo adeemuudhaaf hojii guddaatu isinirraa eegama. Egaa jabaadhaatii OBN kana kana Afrikaa guutuu kan addunyaa guutuu godha. Oromummaaf aadaa Oromoo akka addunyaatti akka Afrikaatti dagaagsuu keessatti gahee keessan taphadhaa jechuun barbaada. Ulfaadhaa. Ulfaadhaa. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya turtii yeroo dheeraa Dooktar Abiy Ahimad faana taasifne kanumaan xumurreetii jirra. Qophiin OBN kan biraan itti fufuu turtii gaarii. Taateen tokko yoo uumamu dura.